Jechuun deebi'e jechu. Ergaa Rabbiitiin bakkatti deebise. Innama nasii'u ziyaadatun fil kufri, baatii jijjiiranii jijjiiranii ergaan Rabbii tun tana, tun tana, tun tana, as booda jijjiiruun hin ta'u. Wanni baatii taan akkana gartee sadarkaa li'anna naasa ilmaan namaatii jihaada dhiisee ta'a takka. Lammeessaa Dhulhijjaa saahiba hajjii jechu. Lammeessaa Muharrami. Taan Rajaba Mudar. Isaanii gartee guddise jechu. Riwaayaa tana keessa ni dubbate. قال وعند المكان الذي صلى فيه. Yaaba وعند المكان الذي صلى فيه, boota inni keessa salaate san keessatti. مرة وحمراء. Yaaboo gartee tirrachaa jira jee jechuun diimtuu kataate. Ziyaadaadha hangana fideef deema gaa. Hadiisni Abdallah حجة الوداع، هذه حجة الوداع سمي بذلك kanaan moggaafamte، لأن النبي ودع الناس, ergaa Rabbiitiin nama dhaammate keessatti, ergaa Rabbiitii keessa nama dhaammate فيها وبعد. وتسمى أيضا بحجة الإسلام, hajji islaminaatis jaamtee ni moggaafamte، لأنه لم يحج من المدينة بعد فرض الحج غيرها. قد تقدم سي دبريتي جرا. وذكر في هذه الرواية زيادة أنه قال وعند المكان الذي صلى فيه, bakki inni keessa salaate san marmaraa jee, marmaratun hamaraa'a achin achi be'ee maal jee, واحدها المرمر جنس من الرخام نفيس معروف, dhagaa diimaa, tulluu diimtuu jechu. Tanaatiitu gartee achi gaditti hin jirre, tanaaf ziyaadaa hangana deebise. عن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم غزا, ergaa Rabbii ni duule. غزوة. Duula gartee 19 ni duule. وحج بعدما هاجر. وإنه hajjaajii ni godhe بعدما هاجر, eega Madiinaa irraa godha, بعدما هاجر gartee إلى المدينة, بعدما هاجر, eega godaane boodaa jechuudha, من المدينة irraa ni godhe. حجة واحدة. Hajjii takka bichaadha godhe. لم يحج بعدها. Hin goone isii tana booda gartee dhugaadha. لم يحج, hajjii hin goone, بعدها, isii tana booda jechuudha. حجة الوداع بدلteela, hajjiidhaan mannaati gartee godhe, hajjiidhaan mannaa godhe. Madiinaa irraa eega godaane hajjuma takka godhe, hajjii حجة الوداع godhe jechuu, hajjiidhaan mannaa. عن ابي بكرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الزمان barrinni قد استدار, dhugaa naannawee keeyyati, akka guyyaa isaa يوم خلق الله السماوات والأرض, akka gartee guyyaa dachii fi samii uumeetti deebi'e. السنة 12 شهرا. السنة amanni gartee 12, baatii 12. أربعة حرم. منها, gartee isii tanarraa أربع, afur gartee tan kabajaa qabdu. ثلاثة متواليات. ثلاث متواليات jechuudha, sadii walitti aantuudha. القعدة وذو الحجة. Zulqaadaa fi gartee takka Zulijjaadha. محرم. Ammaas takka Muharramii. مدرا. Ammaas Rajaba gartee Mudarii. الذي بين جمادى وشعبان. Isa jedduu Jumaadaatii fi Shaaba, الذي بين جمادى وشعبان. وشعبان, jidduu Shaabaana jirtu jedheeni. أي شهر هذا؟ أي شهر هذا, baatiin kun mee baatii maalii? قلنا الله ورسوله أعلم. Ni jenne jechuu, Rabbumaa fi ergamaa isaatiitu beekaa. فسكت حتى ظننا فسكت, ni use jechuudha, حتى ظننا, amma nuti yaannutti أنه سيسمي بغير اسمه. Inni kun ni yaama jechuu, بغير اسم, maqaa isaan ta'iniini. قال أليس ذو الحجة؟ Zilijjaa gartee hin taaneeki? بلى. قلنا, ni jenne, بلى, eetee jenneeni. قال فأي بلد هذا؟ Kunoo biyya maalii? قلنا الله ورسوله أعلم. قلنا, ni jenne, الله ورسوله أعلم, Rabbumaa fi ergamaa isaa beekaa. حتى ظننا أنه Ni use jechuudha, amma nuti gartee حتى ظننا amma yaannutti أنه سيسمي inni kun ni moggaasa gartee jechuudha, maqaa isiin ta'iniin moggaase jechuudha. قال أليس البلدة؟ Isiin tun gartee بلدة, biyya Makkaa gartee hin taaneeki? قلنا بلى, taate jenneeni. قال فأي يوم؟ Guyyaan har'aatoo guyyaa maalii? الله ورسوله. Rabbumaa fi ergamaa isaatiitu beeka jechuudha jaaniini. سكت حتى زنت. Riwaayaan gartee deebisaa goone jettu jechuudha, yaabbileessoo irra moggaa takka jiru jee jechuudha. Riwaayaan deebisaan goonne irra rabbumaa ergamaa isaatiif beeka warra jaangu warra moggaa takkaati. Fasakatani jallisee hattaa zanannaa amma gartee yaannutti inni maqaa birooti moggaase jechuudha. قال ليس يوم النار. Guyyaa iidaan taanehi. بلى. Qulnaan yanneen balaa ta'e jenneeni. قال فإن دماءكم وأموالكم فإن دماءكم دين كيسني وأموالكم ورين كيسني وأعراضكم ناموسا wal cabsuun keessanii isin irratti haraami. يومكم Akka guyyaa irraa haraami, guyyaa hunda haraami. شهركم هذا. Akka baatii tana keessa haraami, baatii hunda keessa haraami. بلدكم هذا. Akka biyya tana keessatti haraami, biyya hunda haraami. وستلقون ربكم. Ni qunnamtan rabbii keessanii. ويسألكم عن أعمالكم. Isin gaafachuu jiraata, rabbiin keessan isin gaafachuu jiraata. فلا ترجعوا بعضي. Amma ammoo gartee maal jette? ألا فلا ترجعوا. Alaa gartee dhugaa dhagiyaa balaa tarjuu hin deebiina eega kiyyaatii kuffaara minni kuffaaraatti. ضلالا. Dullaalan jechuudha jallatoodhatti hin deebiinaadha. Kan dhahu gariin keessa riqaaba baatiin morma garii kan dhahu. Alaa dhagiyaa ni ballighi shaahidu. As jiru haa geessu alghaa'iba ka fagootti. ولعل بعد من يبلغ. فلعلني سيباد غريما يبلغ سقيهوتي. أن يكون. أن يكون تهودا. قاله. أو قالوا أفزا تهودا. بعد من سمعه. من بعد غريما سمعون ملكي رجلينه. أنا هل بلغت؟ على لقي البلغت غرتي مرتين أني سنكي سجي جودا مرتين مرسالة ميركا ربي أكن جي جودا باتين غرتي الزمان قد استدار كيتي يوم خلق الله السماوات والأرض. أمني باتي 12 naannoo jechuun deebi'e jechuu ergaa rabbiitiin bakkatti deebise. إنما النسيء زيادة في الكفر، إنما النسيء زيادة في الكفر. Baatii jijjiiranii ergaa rabbii tuntana as booda jijjiiruun hin ta'u jee jala muree jechuu. عن ابن عمر. Wanni baatii taan akkana gartee sadarkaa Zilqiidaa gartee jechuun saa'iba teessumaa. وإنما سمي بي لأن الناس ilmaan namaatii jihaada dhiisee ta'a takka lammeessaa odulijaa saa'iba hajjii jechuu lammeessaa muharrame taan rajaba mudar isaanii gartee guddisee jechuu. Hikmaan baatii sadii walii aanseef abbaan takka dhumaamataarra gartee lama dhumaamataarra jirti. Namni yogguu umriichi garagale garagartee amata 50tiin amata 60tiin yogguu ol garagale ibaadaa akkaanaa hoddummeessuurra qajeelchitii. Maaliif himaareen Zulqidaa fi Zulijjaan tulluma keeti. Muharram ammoo dardarummaa jalqaba. Namni ogummaan diiniin ol ka'uu muharramiin baanagoo muharram dardarummaa. Hayya rajabninoo qancarummaa. Zilijja Zilqidaa fi Zilijjaanoo manguddummaa. Soomanni bakka tamtu kabajaa qaba. Soomanni bakka tamtu sadarkaa qaba. Gama boodaa namni lakka gara tullumaa achi deemu naa toluu gartee jechuudha. Darasoonni har'arra boru toluu qabanii gartee jechuudha. Tuni akkas ta'e riwaayaan deebisaa goone jettoo moggaa takka jiran tan goone jettoo moggaa takka jiran. حديث عبد الله بن عمر رضي أن النبي صلى الله عليه وسلم لك رأس متى ثانياتي. الوداع. أجيدا منا كيستي. من أصحابه. وناس من أصحاب إسارات اللي حدثني. قصر بعضهم. قرين إنساني نقبابسي قرين إنساني قبابسي أيه.